Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota kiyyaa, jirra jirtu? Akkamiin keessanii? Jira, galata rabbi, alhamdulillah. Isinis akka nagaa qabaattan abdii qaba, inshaallah. Warri chaayinaala kanaaf haaraa taatan like, share, subscribe gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Aadha mooyyuu walaloo xinnoo takka isiniif qopheessee jira. Asumaan osoo walalittiin hin dhageeffatin dura, warri haaraa taatan jechuun subscribe gochuu hin dagatinaa, share, subscribe, like gochuu hin dagatinaa. Warri isinitti tole ammoo share, shareis walii gochuu hin irraanfatinaa isiniin jedha. Walaloo xiqqishu wayitii itti dhiyaadha. Mi'eessituu jiruu, si'eessituu qaamaa, fooliin jaalala kee fagoodhaa na waama. Soofee na qal'isee akka qara mutaa, yaadni kee qarxamee duyda nama kutaa. Simaafan guggufaa akka ambadheessaa, simatuu na galchee qabaa dargaggeessaa. Simaafan guggufaa akka ambadheessaa, simatuu na galchee qabaa dargaggeessaa. Hidha jaalalaatiin cimsitee na hiitee, laphee koo tarsaaftee onnee koos na miite. Kanaafuu kichuu koo, mucaa warra leeqaa, narraan turin maaloo dafii kottu seeqaa. Kanaafuu kichuu koo, mucaa warra leeqaa, narraan turin maaloo dafii kottu seeqaa. Magaallee ilkaan kaarruu, qal'oo mul'ii sonsaa, jiruun koos si taate akkam godheen si obsaa. Jiruun koos si taate akkam godheen si obsaa. Midhaaginni fuula kee hin qabu fakkaattii, barrisee na seene akka collee allaattii. Akkuma na seeneenis onnee kiyya taraaree, akka abaaboo birraa na keessatti daraare. Akkuma na seeneenis onnee kiyya taraaree, akka abaaboo birraa na keessatti daraare. Ulfinaan badhaafamtee simboof naatoo kuufattee, mi'aawaa damma caalu onnee koorra buufattee, situu na seene onnee koo akka waraana xiyyaa, yaanni kee na maraachise oofee na baasuuf biyyaa. Yaanni kee na maraachise oofee na baasuuf biyyaa. Sukkara gororri kee natti mi'aawee argee, dhugaadha jaalalli kee onnee koorratti margee. Dhugaadha jaalalli kee onnee koorratti margee. Hundee jaalala keetii na keessa gadi fageeffattee, sin argin oolee hin bulu dhugumaan jabaattee. Sin argin oolee hin bulu dhugumaan jabaattee. Wadaroo dheereffattee qaamni kee sarkisee, sin uf duraa dhabuun na cinqee na rakkisee. Waraantee na seente akka qara lilmoo, jaalalli ani siif qabu ni caalti haadhaaf ilmoo. Jaalalli ani siif qabu ni caalti haadhaaf ilmoo. Sinna wagganee jira, sinna wagganee jira, sinna wagganee jira keessaa fi sinna wagganee jira keessa koo fidda dhiigaa, sin argin oolee hin bulu sin barbaacha fiigaa. Sirraa fagaadhee jennaan waanuma kee yaada, dhibee biraa hin qabu jaalala keen dhaadaa. Jaalalli kee yoon ibsu waan hundaa lafa kaa'ee, akka dhagaa bu'uuraa onnee koorra taa'ee, yaanni kee kochoo ta'ee samirra na kaachisaa, abjuudhaanis fuudhee bahee bineensa na nyaachisaa. Yaanni kee kochoo ta'ee samirra na kaachisaa, abjuudhaanis fuudhee bahee bineensa na nyaachisaa. Sin dhabnaan natti ka'a waraansi lafeef ceekuu, ati koo ani kee kana kan hin beeku. Ati koo ani kee kana kan hin beeku. Yeroo koo qisaasessee dhabee hunda beeku, nagattee deemta jedhee yoomuu sirraa hin eegu. Uumama dinqisiisaan tolfamtee uumamtee, ittuma yaadamtee ati naaf uumamte. Uumama dinqisiisaan tolfamtee kuulamtee, ittuma yaadamtee ati naaf uumamte. Kanaafin si kabaja ol ka'ee teessoorraa, sobaaf sossobbii miti si jaaladha keessorraa. Kanaafin si kabaja ol ka'ee teessoorraa, sobaaf sossobbii miti si jaaladha keessorraa. Jaalala kee miidhamee harka koo sitti laadhee, na hin miidhu bareedduu koo yoo matattuu si baadhee. Na hin miidhu bareedduu koo yoo matattuu si baadhee. Osoo hin beekin waama fedhii malee maqaa kee, gororri kee dawaadha naaf galaasi galaa kee. Osoon fedhin waama fedhii malee maqaa kee, gororri kee dawaadha naaf galaasi galaa kee. Erga waliif uumamne nu tokko beekadhu, kanaafuu lubbuu koo naa koottu seeqadhu. Erga waliif uumamne nu tokko beekadhu, kanaafuu lubbuu koo naa koottu seeqadhu. Yoo isinitti tolte like naa godhaa, share, subscribe gochuun na jajjabeessaa isiniin jedha. Walaloo nanadhaaf isiniif dhiyeesse tana fakkaatti, hordoftoota kiyyaa. Namni wal jaalatu walaloo babbareedduu akka daa'imaa mimmi'ootu urgooytuu tana waliif barreessaa. Isinis akka waliif barreessitan abdii qaba. Xiyya tanuma fakkaatti, asuma irratti isinii xumuraa. Nagaa keessanaaf turaa isiniin jedha.